Ilaali, akkanumatti taa'ee dhiira tana abaaraa ooluu jedha. Wallaahi waa'ee Rabbiin isin haa balleessu bakka jirtanii jedhee, wallaahi Rabbiin isin kadhadha. Wallaahi ammallee ammallee kan intala dubaraa takka boochiftu, kan haadha tantee boochiftu, kan obboleettii tantee boochiftu, wallaahi abbaa Rabbiin jalaa dhaga'u Rabbitu beekaa miti. Aamiin jedha. Wallaahi Rabbiin, inshaallah, Rabbiin kaatimaa tantee si haa balleessu. Kan intala dubaraa rakkiftu, isii rakkattuu gara dhaba baate, ka silaa dubartiin biyyaa bahuu hin malle isiinuu biyyaa baate. Maal ta'e chargeriin kun adabatee gadi hin taa'u? Dubartiin biyyaa bahuu kan malle, rakkinni jireenyaa biyyaa isii baase. Wallaahi ilmi dhiiraa kan dubartii rakkiftu, wallaahi Rabbiin karaa ati baate, karaa ati galtetti Rabbi si haa rakkisu. Karaa ati baate, karaa ati galtetti Rabbi si haa rakkisu. Takkaa rakkoo malee gammachuu hin argin. Rakkoo malee gammachuu. Maal ta'e silkiin? Maal ta'e silkiin? Inshaallah, maal ta'e? Maal na qabaa jira? Networkiin na qabaa jira sila. Hey, hin jiraa miti. Tap tap godha. Ani isin jecha afaan kiyya addaan na tarsa'ee haasa'a. Isin ammoo tap tap hin gootan. Sheexonni tap tap isin haa godhu. Tap tap godha. Jirta jirta jette jala kana yaade. Tap tap copy link godha. Aamiin jedha gizee an du'aa itti godhu. Wallahi waan biraa isiniin hin jedhu, waan biraa isiniin hin jedhu. Ilmi dhiiraa, ati dhiira. Yoo ristiroo baadhatte irraa tolta. Yoo kuulii baadhatte irraa tolta. Yoo qullaa deemte irraa tolta. Yoo uffattee deemte irraa tolta. Hobbarandaa bultu irraa tolta. Yoo maraattellee irraa tolta. Kadhattullee irraa tolta. Homa feetellee taatu irraa tolta. Isiin kana hundaa irraa hin toltu. Isiin kana hundaa irraa hin toltu. Wallaahi waan biraa isin hin jedhu, waan biraa isiniin hin jedhu. An waan biraa waan takka waan dubbadhu hin qabu. Ilma dhiiraa taatee kan dubartii rakkiftu, kan dubartii salphisuudhaaf, eeybii dubartiidha, sitirii dubartiidha. Dubartiin haadha teessan. Rasuulli Rabbi illee amaanaa isinitti nu kenne. Amaanaadha jedhee amaanaa isinitti nu kenne. Amaanaa san nyaattani. Rabbiin amaanaa teessan haa nyaatu. Karaa baatanii karaa galtanitti amaanaan teessan haa nyaattamtu. Rabbi isin haa salphisu. Waan isin salphise haa wallaalan. Inuma salphadha. Namaa gadi ta'a. Kaayattanii, dalagattanii, hojjetattanii, ifaajattanii inuma hin milkaa'ina. Rabbiin isin hin milkeessin. Eebii intala takkaa gadi baafte, sitirii intala takkaa gadi baafte, waan Rabbi sattari siin jedhe Rabbiif namarrallee dabartee gadi baafte, Rabbiin inshaallah karaa baatanii karaa galtanii Rabbi isin haa salphisu. Qullaa dhaabadhu, hin oolinii hin bulinii, akkuma intala takka, intala dubaraa takka qullaa dhaabde, Rabbiin qullaa si haa dhaabu. Rabbiin qullaa si haa dhaabu. Gaafa ilmi namaa uffatee deemu, gaafa ilmi namaa dhoffatee deemu, gaafa eeybiin namaa sattaramtu, Rabbiin eeybii tante Rabbiin si hin hambisin. Eeybii tante Rabbiin si sattarin. Rabbi si haa salphisu. Ilma namaa keessaa gali. Ilma namaa keessaa kufi. Namaa gadii ta'i. Dalagattee walitti siin qabamin. Hawwiin tantee siin guuttamin. Namumaa gadi ta'i ati. Ee, qilleensa ta'i, Rabbi qilleensa si haa godhu. Bubbee ta'i, Rabbiin bubbee si haa godhu. Hojjetattee hin argatin. Xaartee hin argatin. Yaaddee hin argatin. Waa hunda keessa, waan hawwite hunda keessaa kasaari ati. Rabbi si haa kasaarsu. Kiisiin tantee kasaaraa si haa dhaltu. Kiisiin tantee boombii si haa dhaltu. Ifaajee tantee ifaajee boombii si haa godhu. Wallaa sa'aatiin kun sa'aatii magariibaati. Sa'aatii du'aa hin qeebalamtu. Aamiin jedhaa na jala. Na jala aamiin jedhaa. Na jala aamiin jedha. Obboleessa fakkaattee itti dhiyaatte, abbaa manaa fakkaattee itti dhiyaatte, nafa isii fakkaattee itti dhiyaatte, qaama isii fakkaattee itti dhiyaatte, bineensa taatee isii nyaatte. Nama ta'ee si dhiyaate, bineensa ta'ee si haa nyaatu. Waan si nyaate haa wallaalan. Qaama kan kee keessa waan si nyaate haa wallaalan. Uf nyaadhu, ufuma nyaadhu, namaa gadii ta'i. Ufirra deebi'i, uf nyaadhu. Ufirra deebitee isii nyaatte. Abbaa manaa kiyya naa taata, qaama kiyya naa taata, sitirii kiyya naa taata, hicciitii kiyya naa taata, koodee kiyya naa taata, haadha tiyya sitti obsa, abbaa kiyya sitti obsa, jireenya kiyya sii waliin jijjiiradha jettee, osoo asiin roorroon itti jirtu, gaddaddoon meeqa itti jirtu, haadha yatiima osoo qabdu, obboleeyyan yatiima osoo qabdu, haadha rakkattuu osoo qabdu, abbaa rakkataa osoo qabdu, ufii kiyyaallee hin dhaabadha jechuudhaafi danfa ofii ka kushiinaa madaam keessatti dalatte, asiin dhiiga gadi jissaa, asiin rarra'a, asiin dadhabaa. Kan gizee pireediin isiitu itti dhufe shaayiyyuu yeroo danfifattee dhugdu hin qabne, dhiiga ofii coccobsaa fuutee dhiiga ofii sitti fidde. Dhiigni kan kee, dhiignummaan kan kee karaan seeneen si haa jigu. Karaman seeneen dhiigni kan kee si haa jigu. Waan dhiiga kan kee si jisse wallaali. Gumaan kan kee lafa haa badu. Gumaan kan kee lafa haa badu akka ati gumaa obboleettii tanteetii lafa balleessitetti. Ijji tantee lafa haa baddu akka ijji tan ijja obboleettii tanteetii balleessitetti. Rabbi si haa salphisu. Isiin dandeettee sin salphiftu, dandeettiillee hin qabdu. Situ powerii irra qaba, situ dandeettii irra qaba. Rabbiin isin haa salphisu. Wallaahi, waan biraa isiniin hin jedhu. Rabbiin isin haa salphisu. Yooma jechuudha waan diqqoo wayii Rabbiin biraa qabaatte dubartiin tun jechuudha. Waan diqqoo wayii ol kaayattee dubartii biraa qabaatte, Rabbiin isin haa salphisu. Warri dubartii salphisuudhaaf sa'a 24 kaatanii dhaabbattan, imimmaan dubartii takkaa Rabbiin lafa hin buusin. Rabbiin imimmaan isii badii kennaafi kan nu Rabbi balleessineef, kan nu Rabbi gafneef, kan nu Rabbi safneef, kan nu Rabbi jallanneef, Rabbiin kophatti nu haa gaafatu. Garuu haqateennaaf bakka isin geettaniif, bakka isin dhaabattaniif, Rabbi isin haa gaafatu. Rabbi isin haa gaafatu. Isin hin baasini, toobattanuu kadhattanuu, Rabbillee laftillee isin hin dhagahin, nullee isin hin dhageen. Haga toltuuti sun. Eenyu bishaan naffita? Haga toltuuti, wallaahi, sa'aatiin kun sa'aatii magalii baatiillee. Garaan na kana na gubate, garaa kana ibidda na baase. Garaa kana ibidda na baase. Meeqa kam odoo isiin mana keessa jirtu haraama irratti dalagaa jira. Meeqa kam odoo isiin mana keessa jirtu zinaa irratti dalagaa jira. Meeqa kam osoo isiin mana keessa jirtu, odoo isiin ulfaan teettee bishaan naabistee deebi'a. Kana naa godha. Abbaan manaa kiyya na gammachiisa. Ol deebi'aaf osoo isa eeddu ka ol hin deebine meeqatu jira. Kan achiin kutu meeqatu jira. Kan achii galee akkamiin godhuu dhabde, akkamiin nyaata dalaguu dhabdeef kan isii tumu meeqatu jira. Kan isii mataa gadi cabsu meeqatu jira. Mataan kan kee gadi haa cabu. Mataan kan kee gadi haa cabu. Hin oolinii, hin bulinii, mujiisa. Rabbiin si haa mujiisessu. Rabbiin si haa mujiisessu. Du'aa tana laal. Inuma jechuudha. Wallahi, inuma mujiisa yaa. Inshaallah diyaaspooraa taata. Inshaallah daftaraa taata. Kan keessattu laal. Namni bultii irra wal dhabuun, bultii irra wal rakkisuun, afaan keessa wal deebi'uun, wal tumuun, waliin lolachuun, wal wanno jechuun homa lafa kanarra jirtu. Haadha manaa tantee tumachuun, haadha manaa tanteetiin lolachuun, haadha manaa tantee itti aaruun, guyyaa tokko beelessuun, guyyaa tokko gammachiisuun homa lafaa kanarra jirtu. Garuu hoo, garuu hoo jechuudha. Qaama isii, sitirii isii addunyaa irratti baasuudhaaf, namaa gadii isii godhuuf, akka isiin mataa ol hin qabanne, qoleen isii tun akka akkanarraa akkana ol hin jenne, akka ilma namaa keessa gadi hin baane, akka hamilee hin godhanne, hamilee isii cabsuudhaaf warroonni rarraatan, Rabbiin hamilee teessan isin haa cabsu. Hamilee teessan, duuti teessan akka du'a raachaa ta'a. Bakka isin itti duutan haa wallaalan. Waan isin irratti duutaniif haa wallaalan. Gumaa gumiin teessan haa baddu. Ila, gumaa gumiin teessan haa baddu. Waan biraa isiniin hin jedhu. Ila, gumaa gumiin teessan. Dhiigni keessan lafa haa badu. Dhiiga keenya dhuddanii kaatanii, dhiiga keenya nyaattanii kaatanii, mana sitti ijaartee, nama si gootee, Rabbii jedhaatii mee ilaalaa mee. Mee keessumatti gadi ilaalaa. Nama isa gootee, abbaa makiinaa isa gootee, abbaa manja fiqaadaa isa gootee, abbaa manja fiqaadaa isa gootee, abbaa manaa isa gootee, abbaa malaa isa gootee, qulfii bittee harka keettee, ufii lafa deemtee isa akka inni makiinaa oofu gootee, waa meeqa isaa taatee, garaa isaa laaftee, usuu ufii beeloftu isa nyaachiftee, bara osoo ofii distii arraabattu isaa nyaata geessiti. Osoo ofii distii arraabattu. Ufii bar garaa ofiitii osoo beeloftu isaaf ijoollee ofiitii geessiti bar. Usuu ofii hin dhugin isaa geessiti bar. Dubartiin maan badduun feete, hamtuun feete. Usuu ofii hin nyaatin abbaa manaatii geessiti. Dubartiin maan feete abbaa manaati cakkantu hin jirtu. Baddummaan feete abbaa manaati cakkantu. Jallattummaan feete abbaa manaati cakkantu hin jirtu, ta boyfriendii alarraa baafattee yookaan itti galee boyfriendiin biraa bahu ta'e malee. Tan itti galfataa baafattuu akkasitti abdii kutatte yoo taate malee, dubartiin osoo abbaan manaa beela'u, osoo abbaan manaa isii gadi ta'ee jiraatu, isaa ol taatee jiraachuu barbaaddu hin jirtu. Hin jirtu. Ta akkamtu jira? Ee, ta seensisfataa baafattu. Ta abdii isarraa kutatte. Ta dhiira ta'ee mana keessa jiraachuu isarraa sun ammoo hin beeksifti iyyuu qaba, hin beeksifti bar. Dubartiin abbaa manaa irraa abdii kutatte akkanuma laaltee iyyuu beektaa bar. Galuma manuma galawan kan kee.